kabajamtoota hordoftoota keenya kanneen nu hordofaa jirtan marti keessanu amma sagantaa isinirraa isiniifi geenyeetti jira. Sagantaa isinirraa isiniifi guyyaa har'aatiin gaaffiilee makmaaksaa qabanneetti jira gaa. Gaaffiilee makmaaksaattis gaa namoota garaagaraa deemnee karaarra deemuudhaan kan gaafannu ta'a. Hamma dhumaatti isin mana mana keessan teessanii warreen televizyiina diriiraawaa banattanii nu hordofaa jirtan mana mana keessan teessanii gaaffiilee nuti gaafannu akka wal mari'attan akka isinis deebisaa irra kannattan isiniin jenna. Nu waliin turaa isiniin jenna hamma dhumaatti nu faana turaa. Eenyu si jaan? Shaamil Aadan. Adinaa Mahammad Hassan. Maqaan kee Amaaraa Abdaamin jedhama. Abdataa Jibriil Laanjaani. Fatiyaa. Fatiyaa eenyu? Ahmed. Martoon fiigaa hidhatan? Fiigaan namarraa guutuu. Martoon fiigaa hidhatan? Namarraa guutuu. Namarraa guutuu? Akkamitti? Martoon fiigaa hidhatan bakka hin geessu. Martoon fiigaa hidhatan namarraa guutuu. Ayyee. Martoon fiigaa hidhatan? Jajaa namarraa guutuu. Ayyee martoon fiigaa hidhatan? Osoo fiigduu sirraa guutuu. Ayyee. Martoon fiigaa hidhatan? Daashinaa guutuu. Martoon fiigaa hidhatan? Asuma deemtu sirraa guutuu. Asuma fiigduu sirraa guutuu. Martoon fiigaa hidhatan? Fiigaa namarraa guutuu. Nama foon beeku? Nama foon beeku Bishaan Wadanii. Bishaan Wadanii? Akkam? Nama foon beeku? Nama lafee qabu. Nama lafee qabu. Nama foon beeku? Naaf itti guuta daashii. Nama foon beeku? Nama foon beeku? Nsobani. Nama foon beeku? Nsobani. Nama foon beeku? Nama foon beeku. Nama foon beeku? Nama furdina beeku. Namni foon beeku? Nama foon beeku. Namni foon beeku nama? Furdina beeku. Nama foon beeku? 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 Alagaan beeku na? Ayyee. Nama foon beeku? Ayyee. Nama foon beeku? Maal jaalli? Haammata lafaadha na kanatti osoo naan himne na. Bizee makumaafan? Kana beeku. Ijji badduus. Gurrii dhagaa. Gurrii dhagaa. Ijji badduus. Ijji badduus. Inni wallaan. Na? Ijji badduus. Ijji badduus. Ijji badduus. Ijji. Ijji badduus ni. Ijji badduus ni wallaan amti. Ni wallaan amti dha. Ayyee. Ijji badduus bakki? Mbaddu. Ijji badduus bakki itti jiraatu mbaddu. Ijji badduus? Ijji badduus? Makumaaksa yaadadu. Ijji badduus dhagahuun natti. Ayyee. Ijji badduus? Boolla tof. Awa tof. Ayyee. Mi beeyti jennaan? Mi beeyti jennaan? Jaartiin?
أبلون فكادن مرمنا مجلسا أبلون فكادن أبلون فكادن نما فكتو أبلون فكادن أبلون نمانغوتو أبلون فكادن مرمى أبلون فكادن أكا أبلون فكادن أكابلوت سربان أيه أكابلوت سربان مرمنا مجلستي أبلون فكادن مرمنا مجلس أبلون فكادن أبلون نمانغوتو وللو وروفي عندنا ما بجيسا تولي وللو وروفي لولير كيتي لولا لولير كيتي وللو وروفي لا ربات و ولنسا وللو وروفي ها وللو وروفي جانكو جانكو ما تاو لللو وروفي وللو وروفي غورس وللو وروفي ها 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 وللو لا فينا ما نتشوفش يعني يا تا كان وجي وللو وروفي داغي الناس ما تفات وللو وروفي اركي هي جاي الكي دي تيسا وللو وروفي رديبي انقنا وللو وروفي قالته أواصل لي وان هدي تكرر هذا السياق حملي نمط كور تللي ده قالته ما يجوا هذا تري قالته ها قالته مير ما نكتي راسون كم قالته ما تبلي kunnoga hanga saati tanatiga walin hordofa walin bashanana walin gwara azgenye tijiraga gafilen no tuguya arati gafin makmaksan tigafanne gafilen makmaksan amoni gafin tigafanne bakaduwa guta enne kan tigafanne gafichetti heddu gwartan jennete kanabdanuda marton figaide tan jennete gafanne ni ale dudan kan dibseni jireni marton figaide tan figan namarra butjama dibsan kan fakkat inne lamma fanammo nama fon beku somban hin sobani jan inni sadafan ijibaddus bakki ija hin baddu jam gafin inna profan ni beti jennan jarti sheka kitabadi te jameti ga debsansa jarti sheka kitabadi te jameti ga kan himamuda gafin profan abulun fakkadan abulun mangotu wallalli worro fi igel keti jama igel ke jechun hangi tokko nilikim sama hangi tokko le ni tufoma sanifu wallalli worro fi igel keti jama ga dibsan kana fakkat kabijam to tor dokto takin kana ga amma saganta isin raisi ni fi nor dofa turkan saganta isin raisi ni fi hanga amma nor dofa turkaniti akabwartan akabashannan tak akawara baratan abdi gudda kam saganti chan isin fana kan turi ana ahmed
akasmas gamoge isa kamiratim fadil ruduani walintu torben torbe jalala kan nagay sinifato nam torbani no agod nagetti sininjanna.